Yaannee beeknaa laata? Jaalala Waaqayyo nuuf qabu. Jireenya keenya keessatti wanti hamaan tokko nu mudata yoo ta'e, Waaqayyo dhufee yeroo isinitti haasa'u, yeroo dhufee akka isin of eeggattan, wanta dhufu sana ameen jettanii akka isin fudhattan, Waaqayyo dhugaa dubbachuu fi jaalalli Waaqayyo nuuf qabu nuuf addaama. Dhugaa nan dinqisiifadhaan Waaqayyoon. Hafuurri qulqulluun gaafa dhufee jireenya keenyatti dubbatu. Addumatti wanti hamaan wanti isin gufachiisu boru isin irratti ta'a yoo ta'e, Waaqayyo garuu akka wanti sun hin taaneef, akka wanti sun gaafa dhufee aamilee isin hin buusneef, dursee gaafa isin jajjabeessu, dursee gaafa isinitti mul'isu, kallattii garaa garaatiin, karaa sagalee isaatiin, karaa habjuu ta'uu danda'a, wantoota garaa garaatiin Waaqayyo jireenya keenyatti gaafa dubbatu, jaalala akkasii eenyurraa argan? Kan nu of eeggachiisu, kan yeroo hundumaa nu gaggeessu, gaggeessaa jireenya keenyaa kan ta'e. Dhugaa ana na dinqa yeroo baay'ee. Jireenya koo keessatti wantoota baay'een isaa yoo ta'e, Waaqayyo dursee wantoota kamiifiyyuu akkan of eeggadhuu fi dursee gara jireenya koo dhufee natti haasa'a. Karaa sagalee isaa karaa garboota isaa ergee, ofii isaatii sagalee naa ergee, jaalala akkamiin nu jaallate Waaqayyo. Dhugaa baay'een dinqisiifadhaan jaalala Waaqayyoo. Wantoonni guyyaa guyyaatti nu balleessan yoo jiraatan iyyuu, Waaqayyo hafuura qulqulluudhaan immoo jajjabaannee akka bira dabarru. Akka wantoonni sun gaafa dhufan haamilee nu hin buusne, nu fudhatanii akka sokkine, wantoota sana ilaallee akka lapheen keenya cabse, Waaqayyo dursee namatti dubbachuu caalaa hin jiru jaalalli. Dhugaa eenyuma ilaalaa? Maatumti isin jaalattan, firoonni isin jaalattan akka isin of eeggattaniif isin hin tumsanii. Hafuurri qulqulluun garuu yeroo hundumaayyuu tumsaa keenya, gaggeessaa keenya. Dhugaa jireenya koo keessatti wanta ta'etu jira. Isa akkasii kanaa mi'eeffannu, Waaqayyoon haa galateeffannu. Istii itti yaadnee galateeffannee beeknaa laata? Galatoomi jennee ni beeknaa laata? Wanti guyyaa guyyaadhaan baay'isee isa mul'ataa duwwaadhaaf Waaqayyoon galateeffanna nuti. Wanti dhoksaatti immoo Waaqayyoon nurra dabarsu baay'eedha.